Waan sadii qofa? Sadii qofa. Yes. Maal? Takkaffaa du'aa akka rabbi biyya sanii si baasu. Lamaffaa Koppiliin kanaa godha. Sadaffaa du'aa gaafachi dhayxillee nagaa jiraattu. Ishi abbaa Kara wanni biraa maal jira? Homaan jiru. Umriin teeme. Umriin kiyyaa wallahi mulaata hadda daftari. Himuu abbaa abdii. Oromoo na dhageessu. Eenyu sodaatte? Yaa umriin kiyyaa dhugaa dubbachuudha. Dhugaan irraa dhiqanii bichaan irraa dhiqanii wayaa itti qabanii kamataa sochoofachuu. Paapparsiidhaan guddadhee Habiibii zabana nan dhaladhu paapparsiin ni jira. Si'uudii irraa nu ergama paapparsiin Habiibii. Ayyoomi carqitti biccaa guddadhee kiyya. Paapparsiin sikkaanii guddattee ammati. Yaa waldaa paapparsiin akkaaniin guddadhee paapparsiidhaan guddadhee Habiibii. Carqiidha yoo. Ol dhaabbadhu ni ilaala. Nama paapparsiin sikkaanii guddatti miilli bakka jira. Miilli kan akkana jira moo akkana jira? Maal? Ilmoon dhalattee paanfaasii osoo takkaan guddatte miilli akkana jira. Akkaan. Laa wallahi miilli kiyya shafoo miti miilli kiyya qaxxataadha abbaa abdii ani. Ilmoon baadiyyaatti biyyeedhaan hudduu ofirraa dhiqaa guddatte miilli ishee akkana jira. Aannan niidoodhaan hin guddadhe. Aannan Saudiitiin hin guddadhe. Saudii irraa nu dhufe aannan. Aannan loon faranjii moo? Yaa loon faranjiitiin hin guddadhe. Aannan loon faranjiitiin si guddisanii? Yaa isa daakuu sana biyya Saudiitii dhufaa isaan guddadhe paapparsiin hin guddadhe. Hospitaalatti dhaladhe gizee dhaladhullee abbaa abdii si galee. Aan bar maatii kiyya tujjaara bara Habiibii abbaan kee makiina 8 akka qabuun beektu ati. Hai. Makiina qaba abbaan kee? Inna makiina 8 qaba takka kan manaati. Takka kiyya kan obboleessa kiyyaa. Maal godha makiina? Maal godha? Makiina nama garaajii namni taa'aa jira ka abbaanis haatiinis akiraa deemanii obboleessi kiyya Jarman jira anas hin jira. Anas taa'eetiin laaptooppiidhaan takko xaxxara mana kiyya. Mana keenya Itoophiyaatti. Raddaati na godha bakka. Makiina raddaati makiina keessa na godha. Tokko siifin kennaa naamsiirees tokko siifin kennaa abbaa. Biyya maqaa keessa rakkanne biyya nu galchanii as keessa nagaan hin jiraannu achi biyya guddatte nu keessa raddaati makiina keessa na godha bakka. Rakkoon qabu Walisoo irraa hoteela qabnaa Finfinnee irraa Jimma keessa Aggaaroo keessa abbaa makiina lafaan dhawaa. Hoteela keessa na ibjechis bakka. Makiina lafaan dhawaa fedhu. Tini maan maqaan isaa karaa Booleetii hoteela qabna hoteela guddaa. Amma Salaalee hoteela qabna naan jette. Salaalees ni qabna Walisoo keessa kara Shawaa. Walisoo ni beektaa? Walisoolee Shawaa. Yaa Shawaa jira Shawaa Guraagee Silxee minaamin akkana guute. Silxeen jawaa eenyu kaafaa Mubaarak Silxee jedhaniisi. Imbeekuwan eenyu siltee godhe moo fira arrabsuu feetan Malta yoo siltee ta'e Malta ምን ችግር አለው ወላሂ የማረቁ ገባል ኦሮሞ ta'e jedhe malee iddoo oromo amma makiina keenya keessaa takkasi abbaa abdii akkanatti gisee na laaltuwan ambar biyyarraa fichisiisadha maallaqaan geeman taphadhu barakka namaatti beesee biyyarraa asii erganii Enna maallaqaachina maallaqa biyya asii erga nyaata yaa gidir qabu uummanni nama qiyaamaa jiru maallaqa si erga nama duriyaa jirra jira awwatii yaa maallaqa biyya binaan ergu walkaa nama kiyya bakka abbaa kiyyaati bar hayya Habibi manni ni kireeffama hoteelli ni kireeffama garaajii yoo dalaguu feete badhaasa bira dhaq badhaasa oroo gubbaa jiru garaajii dalagata yoo makiina keessan isanirra hammaate badhaasa oromoo nama garaajii dalagu akka oromoon nama dharki tokko qofa feesbuuka badhaasa oromoo jedhani ka harargee bucaa amma qal'aa sun ka amma kaayiroo jiru ka asliileen sodaannee guyyaa fedhellee arrabsu badhaasa oromoo sun garaajii dalaga garaajii sirri dalaguu beekaa yoo makiina keessan hammaate keessa ayyee خلاص abdi miskiina baraatiin kun garaan kee xaliila kanaafis jaalatani beekta يوم والفونا والله جرمي كي والفونا أبو ونوم جارسا يوم فيتو مالي أصلي والله ريدي فود حمزة
haji fuudhe haati faatee maseente makkiin sharmutte ati fuudhi deemi nanaasi deemi jaarsa fi barbaade hinduu takkanatti Eessaan majaarsi jiru abbaan amata shantamta kaa'u afurtam dabarte taanaan dhaluun dhaabbatee jira dhaabbate dhaggeeffadha abbaabdii wayii si hima lan jaarsi dhiira babbareedaa jira maqriba irratti bahanii ganama subii gadan mataa jara gaafirette gaawaan gaafirette geessa namni jaarti fuudhanii ilmoo dhalee yoo hiikan harmallaa jedhanii namni bii fuudha hayyee namni ammoo miidiyuumarra fuudhanii miidiyuumarra teekanii garuu waliin hin bulle eenyu namni sun miidiyuumarra fuudhan miidiyuumarra teekan manfasi bad garuu wajjin hin kiifne nama san namni tiktoki manfasi da bara badi this is manfas la ila babdi si dungatte dungat wabo galatoma wabo aga turu ko sama babdi oh yette dungatar da har babda mara akan ngatla sena oro warabada dungatta banna sena oromo keessatti namni jaarsatti heerumee jaarsi sun hiikee kabiraa fuudhee harmallaa jedhama garuu seenaa oromoo keessatti annama miidiyuumarratti namni miidiyaa fuudhee yoo kun hiiku kabiraa fuudhu ammakkii qofaan arge no disi makana jaarsi ka duraachuudha jaarsi sii ka amma makkii mirga isiiti isi dafta hiikaa oltiimi mirga isiiti hiikaa oltu mirga isiiti ajit nama seenaa oromoo keessatti namni yeroo jalqabaatiif sababa jaalalaa miidhamuuf jecha kiloriksii dhugee fatiyaaf tiqir yaa kaloroksiyaa dhugaa keeti namni yeroo jalqabaatiif seenaa oromoo keessatti osoo hin heerumin amata 50 taa'e haadha faaxeeti لا إله شنتم جيسة إنا لله إنا إليه راجعون زيرون قلت شنتم Oh my goodness أنا أنيو صدق نمتك guys copy link ki kuma ta konaga ya oromoti ya saba arja bayna ira titikira reksiduga isa na jirenya tunata dae do gesa jaladde timiti abbe abibi gize na mati fayni dufta da baddu suuta ku fayo ku fa yo nufeo ay na minya te dufu yo nufeo mara ko pasa yo ku dufu si dufta de mati abad ina hal awara abadani inde malik anyina na minya te dufu na minya te dufu buna kabda buna duki why nesini sagal duge adda ya rabbi kiya kabirale wiyana raw ya jumaati umman du'a ijra diblaati bobe fatani tataw jeli magala gutun ar marra ila kara kudan yitti bejadu abdi wasitimu wasi mame ati gize hunda geema tabatta nagartu lola walcina taanu gastira walcina taani dubartota lola ratti wallala olani beta wallala olu dubarto ni baqa wallalani kan lolan kan biyati gaggeese dinicha gurgursisa kan wallalani lola ki yabranta kisi godin najala furatte walin jo mal takarrat min ya oromo ti jolle oromo giftara ratti wallala olu lola ki yajani gastira taa'u intalama biya gatereti sitarafa isini man nama meeqa wallalte seete isi lola nama fudhatte lola jechuun jaarsa jechuudha jaarsa manfasii tiktoki isani fuudhu bar diasporaan itti taznannaa jira maallaqa isaatiin itti bashannanee deemaa jarri lola kayna fuudha jedhanii wallalu maal jetta kanarratti hin fuudha malee hin darbu leencan darbayaa hin darba harkaan deemu harkaan hin deema yaa sirri deema koy ijoolleen biyya jirtuuf ta biyya arabaa ture yoo harkaan deemtu uummanni Awurooppaa kulleen hin miskiina si'ana markaan koy osoo takka dubbannu maali mucishoo Nasraa Gursum jedhan tana
Isi dagaan dhawanii adabadhu dhuma deebi. Dagaan namni soojjan maal si biiteesin nama balbalee eegu maal jedhanii afaan Oromootitti. Afaan Oromoo maal jedhan nama balbalee eegu joon nama balbala gubbaa dhaabatu kaa. Zabanya. Afaan warra isaaniitiin jedhu afaan isaanii. Maal jedhama? Eegduu jedhamami. Eegduu maal jedhama afaan Oromootiin yaa Rabbi? Eegduu balbalaa yoo jettan. Eegduu balbalaa ni Nasraa Gursuun. Waardiyyaa. Dhageeffadhaa Nasraa Gursuun. That is history is from Nasraa Gursuun. Yes, of course. Akkamitti Nasraa Gursuun waardiyyaadha walloftee namicha mataa keessa dhawennaa sa'aatii UN xabshooftee nama takka geessuutti hin jirre barbara UN dhaytee na ajjeesu jiran jennaan Salsa dibattee ansiini mu. Anansiini maqoy. Salsa dibattee isaan na dhufte gattee barna isaa. Bar laguma tokko jidduu isaan baha. Laguma bakka qaxxaamursiisanii. Hai. Hagammaa Awurooppaa jechuun kaayuu fira laguma tokko jidduu baha. San ijoolleen doonii dhaqu jirti bishaan gubbaa deemte. Hai. Abbaabdi nama hamannaa. Kadhoo barbaada. Wannaa geessan Ameerikaaf Kanadaa Awustiraaliyaa. Akkamitti Awurooppaa Jarman geessan. Makina anda itu jolen tiko. Bagas ada gambar Nasraa Gursuun. Abbaabdi nama hamannaa. Abbaabdi nama hamannaa siifini maicitiin si hima. Nadagaye. Gurraas naqqabi. Nasraa Gursuun biyya kanatti dhiirri isiin hin argin hin jiru xiqqaa guddaa takka jedhe. Isaa zeenuu. Waayigaa. Hundi tuqeera namni tuqeen hin jiru qoy. Sittiin hima. Nasraa Gursuun jechuun abbaabdi. Sintii na dhaggeeffadhu nama hamataa jirra amma. Nasraa Gursuun biyya kanatti Isaaq Zeenuu kichuun dhufe ganaa. Isaaq Zeenuu bakka fuqeensi isaa kun ni babbareeda. Gizee haasoo akka jara boolee godhataniinis hin qollaama Isaaq Zeenuu beektaa. Ilaaltee deddeebitee guyyaa takka manatti waamtee qabatteen. Okay? Qabatteeni gaa waan jarri godhanii alla waliin taaptaap godhanii dhiisanii hin beeku. Achii booda maal gootee salsa ofitti dibdee Isaaq Zeenuu na tumee. Taaptaap gochuuni dideennan salsa ofitti dibdee dhiiga jettee Oromoo du'eera. Oromoo artistii keessa. Wallahi rukun nama takka rukun salsa dibattee zabanyaa dhaqoo. Waggaa gamnu soobtan nu nama baratee bara. Wanni akkas qoy kan Nasraa soba kan Nasraa salsa dibattee bulbultee. Kaza nasiifasii gizee laallu Nasraa waan takka salsa dhaaban. Salsa meeqaallitti dullatti kana eenyutu tuma maala gootu jettee. Amma dullattiin jedhiin nama fuudhuu fedhaati dullattiin jedhiin. Nama fuudhuu fedha naan jedhiin. Ijoollee Nasraa Gursuun ijoollee. Waan namni biraan fuudhu nama tana fuudhuu fedha naan jechuu jira. Dullattiin jedhiin. Yaa. Carraa nama ramballeessi. Namni fuudhuu fedha dhagaheetiin jira. Saniifuu carraa sii ramballeessini dullattiin. Haati faadhee ta'e isii dura jirtu yoo ta'amatti shantama taa'u jirti ishiyyuu na tuqutti haati faadheellee abbaabdi fooni malee ijoolleedha haati faadhee Nasraa Gursuun irra ijoolleedha garuu Nasraa booda isiidha guddoon. Haati faadhee. Dinnichaa fuulii nyaatteeti malee haati faadhee ijoolleedha. Nasraa Gursuun yoo waliin madaala. Ijoollee abada diriitti seennam. Umriin isii deema jenne. Dinnicha takaan godhe tanaan. Amma eenyu hamannu abbaabdi. Intalareeti si telefonaan jette sanitti waan fedhe jedhee. Walillee as dhufanii du'aa hin gochisiisi Itoophiyaadhaan. Yoo baramte gaddamaa kilooriksii dhude yoo siin taqee baramtu taate. Achi dura milkaa'uu eegale kilooriksii ergadhu geeyya abbaabdi walii galla amma du'aa sii godha du'aa kaasa. Du'aa sii godha. Nami du'aa naa godhe nama hedduu tokkollee tiyyarraa takka. Kiyya qeebalamuu dandeessi. Nami biraa naa godhe lama du'aa lama qeebalamin. Kiyya qeebalamuu dandeessi abbaabdi yalla let's go. Si godhu habibi siif hin godhu. Miskiina garaa xaliilaati. Isin jaalladhaa bara. Qaalanitti aasa. Amiin jedha Oromoo guutuu keessadha. Amiin maanni haajaan kee maanni natti mad. Haajaan kiyya. Takkaffaa Oromoo uummata Oromoo kun Oromoon tumar dhiiga kiyya laala amma kaan qabu. Wallaahi amma kaan qabu. Uummanni irraa dhaladhu kun uummata dhiiga kiyyaati. Hayyee tap naa godhaa. Qulqulluudha saba makaan qabne saba cubbuun beekne saba zulmiin beekne saba miskiina
Aye. Maal jedheetiin du'aa isii godha. Saba kanan ni jaaladha. Biasa bedeng tamsil. Saba kan. Saba Oromoo ni jaaladha. Okay. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ama du'aa isii gochuu fachuu fi taa'ima. Oromoo kana uummata keenya kana kan keessa dhalanne kana akka namni nurraan ijjeefne. Okay, Rabbi aywa walla ummata keenya yaa. Akkasuma fedha. Ummata salaalee. Bakka fedhe jiraate biyya fedhe jiraate isaan irraa duun fedhu Oromootii. Si akka malee duutuun fedhu. Abbaan fedhe Itoophiyaa bulche ayyeeshi bakka du'aa bona abbaabdi. garuu Oromootii irraa tuqina. Itu kuna mitu kunjur. Sabaan irraa dhalatee tuqina. Oromoon arjaadha namni Oromoo kunjur. Abbaan fedhe biyya Itoophiyaa jedhamtu bulchaa yoo barbaada. Okay. Jadu. Sabni kiyyan tuqamin garu. Wayne. Amin jedhu. Guyyaa Friday. Ya Rabbi Allah, ya Rabbi ummata keenya ummata ro ya Rabbi nu eegi. Ya Rabbi Allah ti qabbana nu buusi. Ya Rabbi Allah ummata Oromoo nu eegi. Ya Rabbi ummata Oromoo nu eegi. Ya Rabbi haadha abbaa keenya du'an ganaa kichuu kan hin guddatin jechuudha lafaa ol ka'u. Ya Rabbi Allah ya gooftaa koo mootummaa kanallee ya Rabbi Allah takkiin nu jijjiiri takkiin nu balleessi ya Rabbi Allah. Ya Rabbi qabbana nu buusi. Ya Rabbi Oromoo qabbana buusi. Ya Rabbi Oromoo takka. Abbana maali lafee nagaa. Ya Rabbi wal galchi. Ya Rabbi wal galchi. Ya Rabbi wal jaallachiisi tokkummaadhaan nama hiriiree nama tokkummaadhaan hiriiree Oromummaa isaatii quuqamu nu godhi yaa Rabbi Allah yaa Rabbi warra du'anillee jannata warra du'anillee yaa Rabbi qara. Abbaabdi yaa Rabbi Allah abbaabdi waa'ee irraa hin turan irrallee hin turan. Abbaabdi yaa Rabbi boontuu jaartii abbaabdi aboo geette hin gargaaran Rabbiin hin danda'u waa'ee kana geettu hin danda'u gisee dhageeffatu. Boontuu Rabbiin yaa Rabbi Allah hajaa konaa bas yaa Rabbi hajaa ijoollee kotii ilmi namaa waan daqiiqa lama olii dhageeffachuu dhiise. Rabbillee waan daqiiqa kennu fayyisi yaa Rabbi. Namni tokko galu maal gochuun agarta boontu. Hingeettinis. Abbaa abdiyatiin taatu wallaahi du'aayi adda kutuun hin ta'u wallaahi Rabbi sitti dallana. Wallaahi. Buna gurraacha kanan fedhe wallaahi. Gaafa yaatti fuudhu dhugaa. Buna Jimmaa abbaa Jifaar sanyii mootii. Biyya jaalalaa. Gaafa qabda. Wallaahi hin qabu abbaa abdi. Hin qabu. Gurbaan baranaati isaaf jettee kilooriksii dhugdee du'e. Yaa fuudhee ilmoo sadii dhaleenni. Ilmoo sadii argatee bakka abbaa abdi. Tabtabnaa godha Oromoo. Wallaahi fuudhee. Yaa fuudhee. Khasaaru. Abbaa abdi fuudhee jaartii fuudhee ati hojii kiyyaa argu jaartii fuudhee. Amma hin jaalataa gamma. Araawuzi billaa achi booda jaalala ajaa'ibaa keessan jira. Achi booda kan isa caalu kan onnee karaa deemtu qabattee malee kaan irraa kaan itti dabartu hogguu kaan dhuftu ni jaalatti kilooriksii itti dhuyiddi kilooriksii irraa fuudhanii jiksanii onnee karaa deemtu kana irraa dhiisanii adabaddu mana kiyya keessa teessee na arrabsiin dhaqiyyaa hooqaa kalloon abbaa abdi onnee nama tokko qofa irra dhaabattu ati jaalala dubarsiisaa sawiyyoo xeenaa illoo mindee buni dhugaa nallee buna naaf isa Oromoo saruuti hidhadhaa kilooriksii dhugaan leemme dhugyatu gaafa jireenyi maal sittadda maal wanni hin jaalladhu jaartiin qabu maa dhugu maal godha baqattuma tanaaf dhugaan baalla tabtabnaa godha koppiliin keeroo shashan qoy nuun biyya waa baqanne maal baqanne qoy maal baqanne maal baqanne awra cakkan ምን ያልክ ማል ጀት ከዳዋን ከነሰ ማል በቀቴ ኢትዮጵያ ሞቱማን አጀሱዳን በርባዱ ጀናኒ ቀብሰው ማል ቦታ ሲበርባት ማል ስላፈ ሞቱማን በርባዱ የገላኒ ብያበ አባብዲ ሲዱና ባላ ሜኮ ፒሊንኪ ኩማ tokko na gochisiise abbabdi vaayiraaliin ko samoona kana laayibii seenaan jiru. Isi koi uummanni harreen tokko kan miidiyaa kanarra jiru har'a geema maattabachuutti hin jirre nagarree barbaadee Oromoon garam jirti koi. Qabsiisuuf deemta.
Malo. Shauri ke kau feder. Koi. No, tabsisu demta. Yene fikroche koplink na godashi. Tabsisu demta. Abab di tabsisu demta. Koi. Heru midemi.